Bismillah, Assalaatu wassalaam alaa Rasuulillah sallallahu aleyhi wasallam. Kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaayaa, har'aan tana kan argamnu abbaa keenya sheekha keenya Sheekh Aadam Baallaa biratti imala ziyaaraa keenyaan asitti dhufne asitti argamna. Akkuma ija kaameeraa keessatti argaa jirtan kana gaa sheekni keenya nu madditti argamanii seenaa isaanii jalarraa hamma dhumatti isin biraan geenya. Nageenyi keenya kan onnerraa madde bakka jirtan kaabaa fi kibba, bahaa dhiha, biyya keessaa fi biyya alaa teessanii warri nu daawwattan hundi keessanuu isin bira haa ga'u isiniin jechaa seenaa sheekhaa gaa hamma xumuratti akka dhaggeeffattan asumaanuu afeerraa cimaa isinii goona. Gamanumaan gara sheeka keenyaa isin dabarsina. Sheeka keenyaa wajjin gaafii deebii isaa wajjin goonuun nu hordofaa isiniin jenna. Sheeka keenya gaa asitti nuuf dhihaattanii gaafii deebii keenya kana nuuf hayyamamoo tahuu kanaaf hedduu maqaa daawwattoota keenyaatiin isin galateeffanna. Mee daawwattoota keenyaan salaamtaa jettanii san booda gara gaafii keenyaa deebina. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayyee gaa sheekh keenya mee maqaa keessan irraa kaaneeti gara imala keessan ilmi imala isin ilmii keessa godhaa deemtanii deemna. Maqaa keessan irraa nuu ka'amee maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Aadam Ahmad. Ahmad ka Jiloot. Jiloon ka Diimaat. Diimaan ka Baallaat. Baalla ka Muleet. Muleen ka Diidoot. Diidoon ka Aliit. Ali ka Mancaat. Mancaa ka Aannuut. Aannu ka Dagaat. Daga ka Tuulamaat. Tuulama ka Abbaadhoot. Abbaadho ka Alaat. Ala ka Qal'oot. Qal'oon ka Bareentuut. Bareentuun ka Oromoot. Mootiin dha. Hayyee galatooma, baay'ee nuuf galatooma. Gaasheenni keenya haala kanaan nu galchanii jiranii. Mee iddoon dhaloota keessanii eessa? Bakkuma ammatti isin dhuftan kana. Bakki itti dhaladhe asi, barnootaatu as hin tahin malee asi. Iddoon dhalootaa tun bakki amma jirru tun. Baalla jedhaniin. Baalla aanaa Haramayaa irraa. Baalla aanaa Haramayaati. Ifa Oromiyaa. Hayyee, hedduu nuuf galatoomaa. Mee barri dhalootaa yookaahuu zamanni dhaloota keessanii zamana kami? Zamanni dhaloota kiyyaa Xaliyaan dura. Xaliyaan dura warri natti warri gartee immoo warri keenya kanaaf hime Xaliyaan san sii dhalatee amma jahaatti dhufe jedhe. Achii as armagaa qaraatii quraana asumatti lafzi quraana bareetiin ilmi asumatti seenee bakkayyuu deemne malee. Sheeyni irraa isin quraana jalqabdan? Sheema Muudana jedhanii. Shimama Muudana irraa quraana qaraatan. Isarraa hin qare, quraan isarraa hin qare. Eegas hogguun quraana irraa qara'u, hogguun bahu Sheekh Abdurrazzaaq jedhaniin. Sheekh Abdurrazzaaq Sheekh Ahmad Haramaa jedhaniin. Isarraa hin qare. Isarraa odoon qara'u inni san ni akhiramee odoo itti jirruuti. Achiin yakkaa qullubbii jedhanii, yakkaa ni beektanii, yakkaa qullubbii jedhanii achi ba'an. Sheekh Muusaa yakkaa jedhanii. Maal irra qaraatan amma isaa? Wannuma fiqii. Quraana eegaa. Quraana eegaan qara'ee booda Sheekh Abdulrazzaaq kan irratti muktasarii baafadlii fi kana qara'e. Asi ni akhrame inni zubat naa zubat keessa jiru akhrame. Achiin yakkaa qullubbii baane. Sheekh Muusaa yakkaa jedhaniin isaan bira ta'e. Isaan irratti hin qara'e ammas. Muktasarii fi safinaa. Lakki. Muktasarii fi safinaa asuma qara'ame. Isa irratti wanni qara'e Zubadii fi Shujaa kitaaba caqasii malee. Achii hoggaa deebinu Sheekh Abdallaa Basiiraa jedhaniin fuqahaa tokko ija hin qabu. Isa bira keenya ammaas. Isa biratti Minhaajii fi kitaaban xixiqqaa kan ammaas irra deebi'e. Isarraa hogguu raawwanne isa biratti hogguu isarraa hogguu raawwanne haala tattiin kute. Haala hogguu kute jaarsoo dhaqne. Boosa isa jedhanii boosa sanittiin matini waan kitaaba muktasa waan xiqqashoo gartee ajarruumee fi mutamimma kana achi shaawale. Achiin sheessee kombolchaa jedhanii dhufe. Kitaaban kanuma irra shaakale. Achirra hogguu deebinu wanna achirra gartee hoggaan deebi'e wanna bira dhayne furu'a kana shaakalutti sheekkan sheekkan katti aanuun si himamu. Sheekkan irraa amma itti aanan jechuu irraa qara akkasitti deemtan tartiibaan akkasitti. Tartiibaan. Achirraa hogguun deeme Sheekh Abdallaa Basiraa ka jennu godhe jeeme isarraa wanna kunu Sheekh Ibraahim Waajiraa jedhanii hoosum achi ba'an. Achirratti sharoota tawshiyaa fa'a qara'an. Achirraa eega deemne Sheekh Marrashii Gobbee jedhanii jira. Isarratti hin shaakalle ammaas. Hanga kana shariikni kiyya Sheekh Adam Tuulaa ka jedhamu beektu shariika kiyya inni kan wajji yaana inni. Hogguu hangas gartee shaakalee booda sheessat hurroo jedhanii arusiin asii isa bira dhaqe. Isa irratti shaakale. Isaa fi Sheekh Ibraahim Ceekaa ka jedhan tokko hadiisa irra shaakale. Achirraa hoggaa deebinu wanna baabbaa jedhanii achirratti haalata shaakale. Haala achirra hogguu raawwanne inni kun sila hadiisa karaa bootallee haalata achi shaakallee jara hadiisa kan dhufne sheessa kummulchaatii fi Sheekh Ibraahim Sheekhaadhaa. Akkasitti kanatti kana shaakalle. Eega sanii hogguu san irra raawwanne gattaa qaraasisuutti hin seene. Meegaa eegaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan argamnu gaa Baalla keessatti argamna sheeka keenya abbaa keenya Sheekh Adam Baallaa wajjin jirra. Kanaaf mee sheeka keenya mudannoon barnoota kana keessatti imala musaafirummaa kana keessatti isin mudate maal fa'a? Rakkoon moo? Ammarra bal'inni jira malee gaafa rakkoon xiqqoo ni jirti. Ji'a qoonqoo kana faan rakkoon ni jirti. Itti obsineetuma itti jiraannee as hin geenye malee bal'inni ammarra jira. Gaafa san akkaataan itti isin imala san keessatti haalli isin keessa dabartan sun rakkoon sun silaa daawwattoota keenya osoo nu himtanii. Ka isaan kana. Nama rakkoon jirtanii bal'ina jirtanii wayii jeetiin waan gamusin haasawinaa jedhanuu. Duuba. Mee saahibban wajjin barataa turtan san keessaa Sheekh Adamii fi. Shariikan. Ee shariikan. Shariikan kiyya ka wajji lazzamnee asi guddinaan as geenye Sheekh Adam Musani. Eega wajjin baree ka addaan takkaa hin bahin. Ka nu sharraku malee ka nu sharrake ni jira. Jarii tokko immoo achitti baabbaa san haalata keessatti ka nu sharrakee jira. Nam nuti nam jaha nu jahan kan bakka isin geenyetti haa dhufu aadamuma haa dhufu aadamuma. Aadamuma hangas gahe. Aadamiyyoota nuun jedhan beekamne. Namni jaha guutuun. Namni guutuun. Akkas jedhaniini. Achirraa hogguu waa yaane anumaa fi ishee adam tuulaa kanaa ka'ee achi. Naaf inni addaan hin hafne. Jarri sana amma hogguun odeeffannu. Dhumaniihu. Sheekh abaluu sheekh abaluu gaafa dhuman jedhanii nu himan. Kan dhumin numa lamaanii hafe. Isin lamaanii hafe. Manguddoon numa lamaan. Sirriidha. Hayyee mee egaa bara barataa turtan keessatti akkana turtanii bara kam keessa barsiisuu jalqabdan? Bara kam keessa barsiisuu jalqabde? Mootummaa kam keessa yookaan? Dargi. Dargii keessa. Gattaa'uun dargii keessa. Achi booda achi booda dammoo muddaan taasisuma fideewu yoo qaceelees amma booda malee wani san bareedduun sheekkan rakkatanii dheefni mangistiitis mukaa citaara baasee duba akkasitti lubbumatti jiraanii dhiisisu. Hayyee mee mudannoon eega barsiisuu eegaltanii as keessatti isin mudatte? Rakkoon na mudanne. Rakkoon na mudanne ayefalli ofalli ni beektanii isaan kunis waan nu goggodhan nu goggodhan. Sheekkanis gartee ni hidhamanii bareedduun san rakkoon ni jirti. An jidduu sanatti qaraatii jam'aa oduun qaraasuu wanni nu duraa facaase ni jirti. Qaraatii. Looxeen hin dhufne. Looxee dhufte kanarratti shangoo fi komitee fi kana jedhanii mammaratanii san na maratan. Oduun qaraatittiin jam'aata jira. Ta'u oduu jiru warri maratan san kitaaba hin beeknu waan kitaaba afaan nu dhufa. Bakka inni qara'utti bakka inni qaraa'isu kanatti gatteenya jedhanii didanii na maratan. Maratan san duma jam'aa hedduu nu dura facaafte. Odoon sani jirruuti ammas waradatti haramaa marata jedhanii achitti hogguu maratan harumaan hin quban qabne na maratan achittis. Achiis ni keessatti ni ta'e. Oduma jedhaniitti immaa suguun ture dhimma islaamaa jedhanii maratanii san buusanii ana maratan ammaa. Ammaa soguu gartee akkasitti jenne gara booda ulamaa walitti qabamee qaadiin san ta'uun malee hin ta'u jedhanii ulamaa walitti qabanii marataa jedhanii ammas na maratan qaaditti. Isii hanga isii kanatti qaraatee oduma liblibummaa malee qaraatee qajeellootti qaraasisuun hin mijjawu. Sanirratti immoo keessaa bayan. Eegaan keessaa bahe kanaan amma qaraatii dachaasa. Akkana. Mee gara boodatti sin deebisuuf asumattu bultii bara kam keessa yookaan mootummaa kam keessa kan ijaartan baruma dargii san keessa moo Qaraasisuun bultii ijaaruun kan kee? Bultii ijaaruun kiyya achuma keessa. Achuma keessa. Achuma keessa. Bultii ijaartaniiti ammaaf ilmaan meeqa jira? Ilmaan amma ka jiru ka jiru hanga jiru Hundumaahu. 14 gahe. Hayyee hedduu nuuf galatooma. Mee sheekkan sirraa eebbifamanii bahan hanqam takka? Hangimma ni faffaca'e. Ka duraati Sheekh Shariif jedhanii Sheekh Sharaf jedhanii. Kaan ammaas Sheekh Muhammad Usmaan jedhanii. Gaala bitti isaanii. Amma Sheekh Abdalla jedhanii. Amma Sheekh Maxamaan jedhanii. Egaan kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaayaa kan jirru gaa imala ziyaaraa keenya sheeka keenya abbaa keenya Sheekh Aadam biratti argamna. Hamma xumuratti nu faana turaa jechaadha. Gara gaafii sheeka keenyatti deebina. Haya. Mee sheeka keenya gaa waggaa meeqa ni geessan har'a dhiiroo umriidhaan? Umriidhaan. Amata 100 fi ama 5 fixee mijahii isaa seenu. Hayyee. Mul'achuu akkasumaa jedhamtuudha. Kanaafuu isaan nama barreesse akkas jedhamu. Waggaa meeqa barsiisaa jirtan isin? Eega barsiisuu eegalte. Eega barsiisuu dargii san irratti dargii san keessa barsiisuu dhoowtii san keessa ni jira. Faffaca'uudhaan murii dura akkana goggodhe malee achi as gaa lafa hin carraaqu liblibuu illee taatu. Hundumaan barsiisa. Umrii nuuf dheeradha. Mee waa hedduu gaa namni kun gaa zamana akkaataa hedduu jira. Kanarraa gaa aqiidaalee hedduu jira. Aqiidaalee hedduu tanarraa isin aqiidaan Sheekh Aadam hoo je'ee gaafii gaafatamtuu jira. Akkas dhuga. Kanaaf deebiin isin qabdan maali? Aqiidaa wanni harkaa qabnu tan amma harkaa qabnu ahla sunnaa wal jamaa tamma harkaa qabnu ta bakka qabdu ahla sunnaa wal jamaa. Hayyee ulfaadhaa. Jiini amma keessa jirru kun gaa ji'a Rabiul Awwali. Rabiul Awwal kana ji'a Mawludaa jedhanii yaaman. Iddoolee gari garitti. Yaamichi ni jira. Ee jedhanii yaaman. Mee mawludni kun ni jiraa sheekha? Mawludni kun ni jiraa? Mawludni kun akkas haa jajja'anii malee mawludni kun duuba nabi biraan dalagame. Sahabaa biraas hin dalagame. Salaftootaa fi khalaftoota birree hin jiru. Jidduma tana argame. Jidduma tana argame. Jidduu eegama argame illee maali ciman qabu. Itti dudubbiin guddateeti lallaafu jira. Lallaafu jira ciman qabu. Warroottan isaan kana dalaganiif dhaamsi isin qabdan maali? Warra isaan dalagan kana waliin qabuuf hin qabu. Karaa hin jiru kun ahla sunnaa wal jamaa kana keessatti hin jiru hin dhageenye hin dhageenyuu malee hin qabu. Akkas. Warri gariin amma akkaataa qidaalee jennu san keessatti istiwaa'a kana faa istowlaa warra je'ee fassaruu jira. Warra akkas je'ee fassaru saniif isin deebisaan isin qabdan maali? Akka kun karaa miti. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa jee istawa ol tahe kana malee hin jiine hogguu jennu nu afaan gartee deebisuudhaa miti. Istawlaa ka jiru kun waa nama wannaati nama nama da'iifa. Akkamitti tahe yoo jennu yoo qabdu kan rifatu malee ka gammadu hin jiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaayaa gaa akkuma dhageeffachaa jirtan kana gaa sheeyni keenya waan babbareedduu ilmiilee garaagaraatiin nu faayaa jirani. Kanaaf sheeka keenya mee dhaamsi dhalootaaf dhaloota ammaan tana jiru kanaaf wanni isin dhaamtan maali? Wanni an dhaamu dubbiin amma amriin akkana eegala ta'e wanni isin dhaamu Qur'aana qara'uu jabeessitanii salaatatti ormatti ajajuu barsiisuu kana malee wanni biroo hin jiru kaan tagartee amma istoodhaaf kanaan deemu hin dhaga'inaa kijiba jechuu malee hin qabu. Kanumaan dhaamu. Eeyyee hedduu nuuf galatooma. Mee akka barattoota diin islaamitti dhaamsi isin gaa nuuf barattoota keenya kanaaf ka asitti qara'aa jiranii fi ka iddoolee adda addatti qara'aa jiraniif dhaamsi isin dhaamtan maali? Diin kana ol fudhate jabeessuu qiraatii irratti nama jabeessuu warra salaatan saganne ka salaatan qabne kana gartee itti jabaadhaa itti ammana hatta nama immoo jijjiiruu illee itti tanuma jabeessuuf malee taan gurraan hin dhageenye malee hin jiru. Isinif faarsanii wanna godhanii tun dhagahina himma. Hayyee gaa kabajamtoota daawwattoota MDH Haramaaya ardhaan tana kan argamnu sheeka keenya biratti imala ziyaaraa keenyaan sheeka keenya biratti argamna. Kanaaf gaa ammuma akka dhageeffachaa turtan kanatti gaa seenaan sheekaa waa hedduu keessa bahanii ilaa har'aan tanaa gayanii jirani. Kanaaf sheeka keenyaan asitti nuuf argamtee yeroo waggaa yookaan haala akkanaa kanarratti asitti nu argamtee gaafii deebii kana nu wajjin godhuuf baay'ee baay'ee si galateeffannaa nuuf jiraadhu siin jenna. Kanaaf insha Allah hamma sagantaa biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.